afaan arabiffaatiin ana kunti ustaaz. Ana kunti ustaaz jechuun ani barsiistuun ture jechuudha. Ana kunti Sa'iid. Ana kunti Sa'iid jechuun ammoo ani gammadduun ture jechuudha. Assalaamu alaikum ahlan wa sahlan warra chaanaalii irratti argamtan baga nagaan dhuftanii har'aan kana viidiyoo addaan jaalattan isiniif dhufee jira. Laayik gochuun jalqaba subscribe godhaa warri haarawaa taatanii galatooma. Laqad kuntu mazah jechuun ammoo ani coortuun ture qoosaa wahiin qoosan ture jechuudha. Kaanat mudahak. Kuntu mudahak jechuun ammoo ani kokkofaltuun ture jechuudha. Kuntu bilbeet. Kuntu bilbeet jechuun ammoo ani manan ture jechuudha. Laqad kaanat muhaq. Laqad kaanat muhaq jechuun haqqanyaa turte yookiin dhugaarra turte akka jennu sanii. Habiibaatii chaanaalii kana laayik gochuun dagatinaa na jajjabeessa. Dhugaa rabbii baay'een tureera chaanaalii kanarraa laayikii keessa na barbaachisa sekoondii takka illee isin fixxu. Inni itti aanu kaanu sa'iidan jechuun gammadoo turanii jechuudha. Kuntu bilbeet jechuun ammoo manan ture jechuudha. Okay. Kuntu barraa jechuun ammoo alan ture jechuudha. Alan ture jechuudha. Manaan alii barraa jedhama. Kanaafuu alan ture jechuudha. Kuntu barraa jechuun kuntu imshi jechuun ammoo deemuun ture jechuudha. Kuntu naayim jechuun ammoo rafeen ture jechuudha. Habiibaatii warri haarawaa dhuftan baay'ee sin gargaara abshiraa baradha. Kuntu bajii jechuun ammoo dhufuufin ture akka jennu san. Tayyib kuntu arif jechuun ammoo beekan ture yani waan kana beekan ture akka jennu san. Kuntu arif yeroo annu beekan ture jenna jechuudha. Tayyib kuntu kaayifa. Habiibaatii kuntu kaayifa jechuun ammoo rifadheen ture jechuudha. Kuntu kaayifa jechuun rifadheen ture jechuudha. Laayikii tuquun dagatina. Tayyib kuntu mashquul jechuun dalagaarraan ture jechuudha. Kuntu mashquul jechuun dalagaarraan ture jechuudha. Kuntu saahii jechuun ammoo dammaqeen ture yookiin hirriibaa ka'een ture jechuudha. Kuntu saahii jenna miti. Kana jechuun ka'een ture nan dhagaan ture akka jennu san. Kuntu ishtart jechuun ammoo biteen ture akka jennu san. Tayyib kaan hiina jechuun ammoo asa ture wanni tokko kaan hiina yeroo jennu bakka kana ture asa ture jennee bakka san yeroo mul'isu feene kaan hiina jenna jechuudha. Habiibaatii kiyya subscribe naa godhaa chaanaalii kana viidiyoo gadhiisuu dhiiseen dalagaa nabbaa jeteeti mee naa kakaasaa subscribe godhuudhaan jechuudha. Laayik tuquudhaan jechuudha. Tayyib kanatti aanu fuudheen jira jechuun akatti jechuudha. Ma akatti jechuun ammoo hin fuune jechuudha. Fuudheen jira akatti yeroo ta'u ma hin fuune jechuun ammoo ma akatti jennaa jechuudha. Habiibaatii haal anta bikeer jechuun ammoo ati nagaa jirta akka jennu sani. Haal anta mariid yeroo jennu isi dhukkubeera yookiin si dhukkubaa jira yookiin si dhukkubeera akka jennu sani. Habiibaatii ingiliffattis warri beektan jalaan dubbisuu qabachuu hin dhiisina. Haal anta muta'ab jechuun immoo ati dadhabdeetta akka jennu sani. Haal anta muta'ab yeroo inni ati dadhabdeetta. Tayyib haal anta mutazawwaj
هل أنت متزوج يجون أما أتهرم تيتا يوكي جارسة قبدا كجنو ساني. هل أنت أزبا هل أنت أزبا يجون ما أتدوربا يوكين هرم تنبيكتو أكجنو ساني. أوكي. كون الحاضر كون على حاضرا يجون ما أفيقدو وري يجودا. طيب انظر إمامك يجون ما فولا درا كي لالي يجودا. انتبه يجون ما هبنو قبادو يجودا. باقي تسنغرغ. سلام peace hope ፍቅር love صبر ትዕግስት ብተንስ ኑር ብርሃን light ቀልብ ልብ heart ነጃህ ስኬት success ቁዋ ኃይል strength ሕክማ ጥበብ wisdom አመል ተስፋ hope ሰዓዳ ደስታ happiness ዱዓ prayer ዱዓ ኸይር መልካም good like follow subscribe. Afaan Arabaa gara afaan Oromootti. Tokkoffaa gad ta'e jechuun kukkuti jechuudha. Harrikee jechuun sochoosi jechuudha. Irmi jechuun gati jechuudha. Dussi jechuun dhoksi jechuudha. Rajja'i jechuun deebisi jechuudha. Hammili jechuun baadhu jechuudha. Haffir jechuun qoti yookiin qoffari jechuudha. Kassiri jechuun daakii jechuudha. Mamnu'a jechuun dhorkaadha jechuudha. Xariiq jechuun ammoo karaa jechuudha. Maxor jechuun rooba jechuudha. Subbii jechuun buusii jechuudha. Like follow gochuun dagatina. Mataan raas jedhama. Rifeensi sha'ar jedhama. Afaan fam jedhama. Ilkaan siin jedhama. Gurri uzun jedhama. Goramaan halq jedhama. Boquun zaqan jedhama. Harki yed jedhama. Funyaan anf jedhama. Iji